Inta ishiin micoon sun kan makiite moo kan teeti? Ka makiiti bar makiin jaarsa qabdii bar gaafattee ati. Makiin Ooroo akkuma argitan mucaa qabdi jedhan. Soddaa maarree maa akkana wal kabajuu dhabuun qoy. Soddaa naan hin jedhin leebaa. Ibsishaaf Raachuun xunchaadhaan wal asfaraarraa jechaadha. Irratti wal lolaa jiru. Yaa abbaa manaa koo gara fuulduraa, fuulli kee akkam akkam laata? Adiidha moo gurraacha moo? Abbaan manaa gara fuulduraa keessanoo? Dhukkuba gubaa, azaaba gubaa. Rabbi najaa nu haa baasu. Miilaa, hojii miilaa. Rabbi najaa nu haa Amiin. Laalaa koronyoo. Amiin. Hidhamuu kinyee. Amiin. Rabbi najaa nu haa baasu. Amiin. Bismillahirrahmanirrahim. Abaarsa dhukkuba koomee. Amiin. Abaarsa gomee. Rabbi najaa nu haa baasu. Bismillahi. Bismillahi. Dhukkuba hojjaa. Dubartii hejjaa. Dubartii hejjaa. Dubartii hejjaa isii kana naa qaba. Dubartii hejjaa. Rabbi najaa nu haa baasu. Ashamaa akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota Ooroo Show, har'as viidiyoo kan biraatiin isinii deebi'eetan jira. Akkuma beekamu viidiyoo bobbohaarsoo bashannansiisoo dubartii hejjaallee Rabbi najaa nu haa baasu. Warreen magaalaa isaanii kanatti haarawaa dhuftan dafaa subscribe godhaatii maatii isaanii kana ta'an isiniin jedha. Har'as illee viidiyoo bobbohaarsoo irratti dubbannullee irratti kolfinullee isinii qabannee dhufneeti jirra. Isin amma xumuraatti nu waliin bohaaruu qofa kan isin irraa eegamu, viidiyoo kana like gochuudhaan hiriyoota keessaniif fataa ittiin jedhame ittiin kolfaa akka keenyaa jedhaati share gochuun dagatina. Gara viidiyoo. Meemee du'aa itti al tokko itti dhaggeeffannee deebina kaa. Dhukkuba qubaa, azaaba gubaa, Rabbi najaa nu haa baasu. Dhukkuba miilaa, Amiin. hojjechuu miilaa, Rabbi najaa nu haa baasu. Laalaa koronyoo, hidhamuu kinyoo, Rabbi najaa nu haa baasu. Bismillahirrahmanirrahim. Abaarsa dhukkuba koomee, abaarsa gomee, Rabbi najaa nu haa baasu. Bismillahi. Dhukkuba hojjaa, dubartii hejjaalle, Rabbi najaa nu haa baasu. Dhukkuba jilbaa, ammoo wal jibbaa, Rabbi najaa nu haa baasu. Dhukkuba sarbaa, abaarsa abbaalle, Rabbi najaa nu haa baasu. Bismillahi. Rakkina mudduu, salphina hudduulle, Rabbi najaa nu haa baasu. Bismillahi. Madaa cinaachaa, ajaa ilaalchaa, Rabbi najaa nu haa baasu. Muraa gara haadhaa, abaarsa haadhaa, Rabbi najaa nu haa baasu. Qoma huqqachuu, soba dubbachuu, Rabbi najaa nu haa baasu. Bismillahi. Dhukkuba mormaa, rukuttaa ormaallee, Rabbi najaa nu haa baasu. Dhukkuba harmaa, waan jenne ammaa, Rabbi najaa nu haa baasu. Dhukkuba bobaa, adeemsa qobaallee, Rabbi najaa nu haa baasu. Dhukkuba harkaa, wanjala yakkaa, Rabbi najaa nu haa baasu. Areeda cabuu, bareeda dhabuu, Rabbi najaa nu haa baasu. Bismillahi. Dhukkuba ilkaanii, jibbaa ikhwaanii, Rabbi najaa nu haa baasu. Ijaaf gurraan, xiraa funyaaniillee, Rabbi najaa nu haa baasu. Dhukkuba gurraa, wal jibbaa warraa, Rabbi najaa nu haa baasu. Dhukkuba ijaa, bultuma ajaa, Rabbi najaa nu haa baasu. Waraansa lilmoo, firaaqii ilmoo, Rabbi najaa nu haa baasu. Dhukkuba mataa, daara uffataa, Rabbi najaa nu haa baasu. Amiin. Amiin. Amiin jettanii mee du'aa kana keessaa boota kamtu isiniif ta'e? Meemee dhukkuba intinaa dubartii hejjaa iddee dhibannaa naa qabaa isinii galee isin kana. Meemee isin immoo iddee isinitti tolu koomentii kana koomentii jala naaf kaa'uun dagatinaa. Dubartii hejjaa Rabbi najaa nu haa baasu. Allah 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 Allah. Wayne sattaroo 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 nan sartartuu siin jedha, amantu amanii an siin godhadha booda na bareechista, garuu bareedina na bareechistu sun na taafu gizeedhaaf siif jedhee abaarama a'uuzu bal'aa siin godhadha caalaa si jibbee siin jedha. Sattaroo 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 sattaroon kana egaa isinii galee, kan dubartoonni dhossanii ammallee ifa ba'aa jiru isinii galee, dabbaayyuu 4GD hojjechiifachuu jalqabaniidhaan isinii galee 4GD. Ati fayi biffee keessaa qabda jedhan mana. Gudii nu goote. Gudii nu goote, zamanni kun gudii nu gooteetti. Feeni mucaa kana maali maaltu ta'e? Makiinaa bitate? Ee. Na gaafatee ture san siin jedhee dha. Mee dhugaa dhifa. Nan didee maal didee maalu? Asobsiisuun callisee. Dhaqee asobsiisee rakkinaan qabu qum nagaa. Na asobsiisa. Gammee akkami? Akkam? Jirtaa? Nagaadha? Makiinaa bitattee? Ee, makiinaa bitadhe. Oo, baay'ee jijjiiramte. Waaqayyoof haa galatu. Isa dheengaddaa sana kootti yaadaan jira. Sadii kaa isa kam? Isa itti naan jette sanatti yaadaan jira. Maalan sin jedhe, yoom maal sin jedheera? Gaaffii jaalalaa naa dhiyeessiteen turre itti yaadaan jira misakko. Okay, isa waggaa 2 3 akkas ture. Waggaa 2 guutuu? Ture. Tureera almost. Akkam fiigaa yerichi waggaa 2 guutiin seenee itti yaadaan jira garuu sin dhibu itti yaadaan jira mee amma yaada koo fixee sitti numatu man jechaaruu si argeyyuu. Okay, sorry, akka carraa ta'an gaa'elayyuu godhadheera. Amma gara daa'ima takkayyuu godhanneerra. Sobi? Haa, na rifatte. Na rifatte. Yaa jireenya gaa waan gootu hin qabdu ndaa'uma maadha manaa kun eegaara dhufaarti kun isheen eegaara. Isheen eegaara. Ishi sammu. Tole. Kun qabu. Thank you. Wayyoo salphadhe. Salphinni kana la salphinni kana. Mucaan tokko maal jedhe beektu? Mucaan isiin waggaa har'aa hi jedhee na jalaa calliste jedhe. Ergan makiinaa bitadhee makiinaa kuis ta'ee piroofaayilii kaawwadhe jedhe. Niitoorkiin na dideetti hi jette hi koo naa deebiste. Dubartoonni dhugaadhaa dhugaadhaa akkas jaallattu makiinaa. Mucaan tokko immoo akkas jedhe. Dubartoonni wooma gommaadhuma qabu wayii arginaan jedhan hin jaallatu jedhe. Maanni qoyyaa isin? Isin maanni? Ani hin jenne laa ani hin jenne. Ani hin jenne ani isin hin tuqu ani isin malee maal hin qaba? Isin malee maal hin qaba? Ha? Yaa abbaa manaa koo gara fuulduraa fuulli kee akkam akkam laata? Adiidha moo gurraacha moo magaala laata? Yaa Rabbi dhiiraa adii immoo hin barbaadu natti hin qabin ilaa. Adii isa adii immoo hin barbaadu jechuun gurraachis hin barbaadu adii adiis hin barbaadu. Magaalan barbaada. Yaa Rabbi waan akkamiiti laata? Gaafa inni fide ani numan kolfa malee laa miidiyaadhuma kanarra. Isinumatti hin fida achumaan hin poosti godha laa gaafa inni dhufe. Bahu yaa Rabbi. Naan galle gin yaa Rabbi gurraacha maadii ta'a laal. Wanti jibban kun nama nan gattu namaan galta. Okay, isinitti fidaati rakkoo hin qabu. Rakkoo xiqqoo moo namni lama fuudha jettuan wallahi namni dur warra lama fuudha jedhee sammuu keessaa qabu laa maqaadhuma koon dheen laa maqaadhuma koon dheen laa koomentii dhuma yana jalatti hin barreessinaa namni warra lama fuudha jettee sammuu keessaa qabdan. Nan sobe I love you masaanuu san jedhe nan sobe. Viidiyootti naqee qubaawwan isin gammaddanii qinni qinni laattanii hin jiru kaa nan guba nan guba. Kunoo namni manaa miidhaan cinqamuu jalqabee isinii galee abbaa manaa koo haadha manaa koo gara fuulduraa diimtuudha moo magaala moo black is beauty jedhamti faranjiin black gurraacha moo maal maal akka fakkaattu mee ankoo ofii cinqamadhaa mee ofii cinqamadhaatii ani immoo maal fakkaatta ani immoo rakkinni koo atillee afur nama lama fuudhu lama jette miti ani afur hin fuudha yoo afur sirriitti fuudhan barbaad na janajjani si galee. Bareedduu akka keetiitii wajjin haasa'e yoo haasa'u yoo dandeesse kan koo ta'e yoo kan koo ta'uu dadhabde immoo dhiira janfala janfalaa wajjin haasa'in ishee keessattuu dhiirri biyya arabaa jirtu isin maxxantu isin biyya awurooppaa isii intinii dulloomtuu qofaa dullacha qofa taateetti qeerroo ajaa'ibaa bareeddu biyyaa jana janadhu ishii yoo an sii ta'uu dhiise jechuu kooti. Ilaa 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 kana gidduu keessa immoo an as galchuu qabda laa yoo xiqqoo an sii ta'uu dhiise isa jedhudha. Anis akkasin jedhe yoo immoo isiinis immoo akka dhadhabamu wayitee bukkeenuma keetii immoo naa laali. Dhuguma ijoollee maannaa si wayyaa qo'e siif allaala garuu waa'ee kan kootii ta'e yaadaa bulishii isaa 24 sii kenneera. Isheen eewwadha nagaatti bareedduu koo. Ay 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 dhiirri kunoo akkasitti garaa nyaatti. Dhiirri kunoo akkasitti garaa nyaatti isinii galee. No amma. Ha? Dhiirri alanaa hin danda'amne akkuma poolitikaa taateetti bakka durba janajjanuu irratti akkuma poolitikaa nutu dadhabee hafe malee. Raachuudhaaf ibsishaan makii irratti wal lolaa jiru. Maayin Maaltu? Soddaa maarree maa akkana ol kabajuu dhabuun kooyi. Soddaa naan hin jedhin leebaa. Anchi Jamila. Maal etta gurbaa? Maa jechuu? Maalleen obboleettii kee hin fuudhee maaf soddaa naan jetta? Ka obboleettii qabu uummanni hin beeka maal goota? Qullaa maa teettati? Kun qullaadhaa? Maa inni taadaa? Indee uffata miti inni. Jedhi mee akkam? Hin duuta bira. Ah, ça va, pas mal. Hin duuta baay'isee. Sina siraata kee qabadhu irra fitaay. Soddaa jedhee tare malee. Naan hin jedhiin. Soddaa jedhee irra sii tare malee deeggarsa. Hindoota laa xuncaa. Argitanii isa kana laa. Hindoota jedheeni. Isin lamaanuu rakkatinaa isinii galee. Isin lamaanuu naa dhiisaa. Naa dhiisaa isinii galee naa dhiisaa. Micoo deemtuun sun teete. Tuum. Deemtuun takka hin qabdaame xiqqishuu takka. Eenyu maqaan isii? Maqaa ishee beekaa TikTok irra gadhiise intala xiqqishuu gafoo TikTok irratti wajjin hojjettanii. Makii moo? Inta ishii micoo sun kan makiite moo kan teete? Ka makiiti bar makiin jaarsa qabdii bar gaafattee ati? Gaafadheen jira jana janeen ture. Maal siin jette? Ayi gaa serious. Ayi ani anteetis seeyi dura. Makii moo? Daa'imattiin kan teetis seeyi. Okay. Qoy. Suuraa isii si garsiisa. Tana. Ee tana isti kameraan jiru fillafiitiin. Fillafiitii jedhe. Tana. Ee kinota. Ee. Ta'ee nuuf sitti fakkaate. Ani duraanis kanuma maakii na fakkaatayyuu si yooninis deebinaan immoo booddee ogguun dhufee mana kee viidiyoowwan kee lallaalu bakka kan isaati minaamina jedhee sana yaadee ture. Okay. Dura makiin osoo ilmoo qabdu na dhoysaa jirti jettee makii shakkite? No akkasii sun ta'in shakkine. Maaliif ishee akkas maaliin itti gochuun sun turedha. Anyways, ishee duras ishee biratti argeen ture. Anyways, dammoo deebi'ee lammata si biratti argeen ture. Inni naaf taate. Eh? Hinaaffaa beektaa? Hinaaffaan beeku ma eenyu hinaaffaan? ቅናት ቅናት የሚባል ነገር አለ። Okay. Qinaatidha. Ay, ani immoo irratti hin qannaane. እሺ ጋይስ warri giiftii kennuu dandeettan hin jirtanii amma nama 800 kana jala xiqqee giiftii kennaaf eeshi. Faamilee giiftii kennaaf mucaa kana. Warri giiftii kennuu danda'u tokko. Kan makiin janajjanne hin jiru. Kan makiin janajjanne hin jiru. Yoo nu danda'ame makii oroo laayiviidhaan intarviyuu hin goona chaanala kana irratti. Hin goona miti hin goona. Viidiyoon irraaf qabadhee dhufe kana fakkaata. Isinitti tolee isin bohaarsee isin kofalchiisee reedhee yaada ani itti kolfeera laa isinii galee ani itti kolfeera. Laayik gochuu keessan cheek godhaa. Hamma viidiyoo kan biraatiin walitti deebinutti Oroo Show.